الحمد لله الواحد القهار العزيز الجفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. ثم أما بعد، أولا نحمد الله سبحانه وتعالى على نعمة الذي أنما علينا، وهي نعمة الإسلام. تلك برتي أيها الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، وهي تحية أهل الأرض في الأرض، وأهل السماء في السماء، وأهل الجنة في الجنة، وها هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eega salaamaatii booda obboleeyyan tiyya hundinuu, wanni wajjin haasofnu musaahibatul akhyaari warrifqatu saalihiin, nama mammaratamaan hiriyaa ta'uu fi nama gaggaariitti waa hiloomuu yookiin isaaniin itti hidhatuun barbaachisaadha akka shari'aa islaamaatiitti. Namni tokkooyyuu hin danda'u asara silaa saahiba isaa qariina isaa san, namni yoo nama wayiitti hidhate asara isaa san hordofuu waan irraa hin hafne, akkuma faktaar, akkuma waallisaan arabaa yookiin shaa'irri jedhu: "فاختار كل الأصحاب على المرشد إن القرين بالقرين يقتدي." Maratadhu yookiin filadhu hiriyaa gaarii, hiriyaan saahibni saahibatti hidhata waan ta'eef, yeroma hiriyaa godhattu hiriyaa gaarii godhadhu jedhee weellistichi kun yookiin shaa'irtichi kun akkana nu dubbate jecha. وأيضا يقول رسول الكريم صلوات الله وسلامه عليه، رسول ربي الله maal jedhan hadiisa keessatti: "المرء على دين خليله." Namni tokko diinii yookiin diinii hiriyaa isaa irratti, diinii jaalallee isaa irratti ta'a. Haalaaluu فلينظر أحدكم, haalaaluu tokkoon keessan nama jaalallee godhattan haalaaluu jedhanii rasuula rabbii nu dhaaman jechaadha. Kanaaf hiriyaa gaarii filatuu fi jaalallee gaarii nama itti hidhattu filatuun barbaachisaadha. Nama aqiidaan isaa saliima taate, nama hojiin isaa gaarii ta'e filatuun barbaachisaadha. Rasuulli rabbii صلوات الله وسلامه عليه hadiisa biroo keessatti maal jedhanii? مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير، متفق عليه. Fakkiin nama gaarii bira taa'uu fi fakkiin nama badaa bira taa'u akka nama shittoo baatuu fi akka nama buufaa dalaguuti. Buufaa wanna godhamu kana nama akkasiitii jedhanii rasuula rabbii itti fakkeessan jechaadha. Namni shittoo nama shittoo harkaa qabu biratti taa'ee yookiin isatti waa hiloome, imma shittoo waan shittoo santu, hafuura shittoo santu gara isaa dhaha, imma isarraa bitataa yookiin waan san fudhatee gala jecha. Namni ammoo nama buufaa dalagu bira taa'ee, buufaa afuufu bira taa'ee ta'e ammoo, imma qaanqee santu isa dhaqqabee guba, imma hafuura santu, hafuura ibiddaa santu isa faana galaa waan ta'eef, akkanatti fassaranii, akkana fakkeessanii. Kanaaf obboleeyyan teennaa, yeroo kaassatan zamana wanni garagaraa baay'atee, aqiidaa irratti shabaabni garagaraa waan garagaraatitti itiqaada badaadhaan baduu jiran kanatti, hiriyaa gaarii, hiriyaa diinii irra si jabeessu, hiriyaa akkasii filatuun barbaachisaadha jechaadha. Beeki, namni azaa si godhuun si caalaadha. Abbaan sun ammoo abbaa san irratti qixaaxa, nama azaa si godhu san irratti qixaaxa. Ibraahim Teemimiyyi namni jedhamu, namni tokko "إن الرجل ليظلمني فأرحمه", namni tokko yoo na miidhe isaa rahmata godha, ani isaa rahmata godhaa jedhu. Ibnu Teemiyaan رحمه الله, rabbi rahmata isaa haa godhu, ulamaa'iin hedduun gara isaa badii dalaganii, gara isa miidhanii, namni hedduun isa miidhee, yeroo inni Iskandariyaa keessa hidhame san namni hedduun isa cinqa jechaadha. Kana wajjin yeroo inni hidhaa irraa ba'e san maal jedhaniin? "Ummata kanneen irraa gadoo bahuu barbaaddaa?" jedhanii gaafatan jechaadha Ibnu Teemiyaa. Maal jedhe? "Lakki, gadoo nama na miidhe hundaayyuu dhiiseefii jira, irra dabree jiraa fi halaala isaanii godheera. Waan isaan na miidhan hundaayyuu isaanii halalcheera, waan isaan na hamatan hundaa isaanii halalcheera." Maaliif kana godhe? لأنه يعلم أن ذلك سعادة له في الدنيا والآخرة. Nama irra dabruun kun, nama isa miidhe, nama miidhe irra dabruun kun isaa milkii akka ta'u, duniyaa fi akiraa keessatti illee nama milkii Akka akka milkii argatu waan ta'u beekuufi akkasii irra dabreefi jechaadha. Kanaaf hiriyaa wajjin jirruu fi hiriyaa walanna jennu kana uzrii walii barbaaduun irra walii dabruun kanumarraa fudhannee warra waa akkuma wanni salafaa warri salfaa dalagan kana dalaguun barbaachisaadha jecha. Fudayl ibn Iyaad namni jedhamu Rabbi rahmata isaa haa godhu. Lammaa kaana fil harami fajaa'ahu kurasaaniyyun yabkii. Harama yeroo inni taa'u osoo inni harama jiru namni biyya Kurasaan irraa dhufe tokko bo'aa itti dhufe. Maal jedheen maaliif boottaa jedhee gaafate. Danaaniira wayii na jalaa fudhatanii.